nama jaallatamaa Daagim Makonnin. Nama jaallatamaa Daagim Makonnin. Amma ammaatti artist jaallatamaaf kabajamaa kan ture artist Daagim Makonnin gargaarsa hafuura qulqulluutiin gooftaa Yesuusiin fayyisaa lubbuusaa godhatee fudhatee ji'oota sadii oliif barumsa fayyinaa waldaa'ii fayyinaa addunyaa keessatti karaa ergamaa Geetaahuun Imiruu barachaa turuudhaan guyyaa irraa cuubamee jira. Baga gara abbaa keessa yeroo hundumaas jaallatuu fi si eegutti yeroodhaan dhufte mucummaa keessa mirkaneeffatte. Yohaannis Boqonnaa 3:16 Waaqayyo akkas tokkicha ilma isaa amma kennuufitti biyya lafaa jaallatee kun immoo isti kan amanu hundinuu jireenya bara baraa qabaatuuf malee abaduuf miti. Waaqayyo biyya lafaatti farachisuuf miti biyya lafaa isaanaa fayyuuf ilma isaa biyya lafaatti erge malee. Namni amanee namni cuubames ni fayya. Namni namanne garuu itti faradamaa jira. Markoos Boqonnaa 3:16 Yeroon fayyinaa amma. Shawaa lixaatiif xiinxaliyyiin amaaraa mana cidhaa boombiin haleeluun namoota 20 ol ajjeesan kan kana dubbate aangaa naannoo sanaati. Shawaa lixaatii aanaa naannootti xiinxaliyyiin amaaraa haleellaa mana cidhaa irratti raawwatanii yoo xiqqaati namoota 24 ajjeesuu isaanii komaand poostii naannichaa dubbatanii jiru. Obbo Tashoomaan haleellaan kun guyyaa sanbataatti bari'uu gara barii irra raawwatamuu himan. Haleellaa kanaa xiinxaliyyii amaaraa raawwachuu kan himan Obbo Tashoomaan. Namoonni kunneen osoo mana cidhaa jiranii duubaan manatti cufuun boombiidhaan haleelanii jedhan. Warra birmannaa dhufan ammoo alatti rasaasaan haleelaa turan. Manicha keessaa namni bahe tokkoyyuu hin jiru. Achumaa keessatti gubatan homtuu hin hafnee jechuun waan mudate ibsu. Mushurraa fi misirrittii dabalatee maatiin isaanii waliin manicha keessa turan hunduu achumatti du'aniiru jedhan Obbo Tashoomaan. Reeffa adda baasuu hin danda'amne, kun muka gubateedha jedhanii adda baasuun rakkisaadha. Dabalataan manneen naannoo sana jiran 22 ol ta'anitti abidda qabsiisuun gubanii jiru jedhan Obbo Tashoomaan. Haleellaan kun shawaa lixaa aanaa noonnoo keessa ganda biiftu jaalalaa jedhamu keessatti raawwate. Gandi kun gara daangaa uummattoota kibbaa gara Guraageetti akka dhiyaatu himan. Obbo Tashoomaan namoonni haleellichaan du'an ammatti gara 24 ta'uu dhageenya. Garuu manneen naannichaa gubatan keessaas namoonni du'an jiraachuu waan danda'uuf ragaa jiru qulqulleeffachaa jirra jedhan. Erga haleellaan kun dhaqqabee humni ittisaaf komaandoo naannichaa galuu akka himan Obbo Tashoomaan uummanni miira keessa waan galeef haalicha tasgabbeessaa jiraachuu himan. Xiqqoo irra tasgabbaa'ee jira garuu uummanni miira keessa waan jiruuf haalichi ulfaataadha jedhan. Haalli haleellichi itti raawwates uummata dheekkamsiiseera jedhan. Haleellaan akkanaa aanicha keessatti yeroo raawwatu kun kan jalqabaa miti. Waggaa 2 dura ganda Mattuu Sillaasee jedhamu keessatti xiinxaliyyiin amaaraa haleellaa raawwatanii namoota 16 boolla tokkotti awwaalleerra. Xiinxaliyyiin kunneen hidhatanii nama tokko tokkoonis al takkaatti namoota baay'ee irrattis haleellaa raawwachaa turuu himan. Shakkiin qabnu iddoo biraarraa qindaa'anii seenanii haleerraa raawwatu. Asii ammoo namootni isaan qindeessan jiru. Itti dabaluun ammayyuu naannoo laga Gibee qabatanii akka jiran odeeffannoo qabnaa jedhan. Teessumni lafaa isaa mijataa waan hin taaneef oopereeshinii gaggeessuufis rakkisaadha jedhan. Haleellaa akka lakkoofsa Itoophiyaa eebila 2014 gandoota aanichaa Alii Aboo Saree fi Ulee Geetaa Karrayyuu jedhamanitti raawwatameen manneen jireenyaa qonnaan bulaa 46 beeyladoota mana keessa turan guutummaatti barbadaa waajjirri koominikeeshinii aanichaa himee jira. Xiinxaliyyiin amaaraa kunneen godinaalee Shawaa Lixaa, Hordoo Guduroo Wallaggaa fi Wallagga Baha keessatti irra deddeebiin haleellaa raawwachaa turanii jiru. Waggoota 5 darban godinaalee Lixa Oromiyaa irra jireessi isaanii rakkoo nageenyaaf saaxilamanii jiru. Irra caalaatti godinaalee kanneen keessa hidhattoonni baboo socho'anis
darbee darbee fiinxaaleyyii namaarraas haleela raawwataniin miidhaa guddaa lubbuuf qabeenya namaarra ga'ee jira. Warroo guduruuf wallagga aanolee adda addaa keessa taleellaa dhaqqabsiisaniin kumaatamni qeerraa buqqa'uun kaan lubbuu dhabanii jiru. Abbaan alangaa obbo Taayyee Dandaa irratti ragaa namootaa dhiyeeffate. Humnootii fara nageenyaa deeggaruu fi meeshaa waraanaa qabatanii argamuun kan himataman deetaa ministeera nagaa kan turan obbo Taayyee Dandaa ragaan namaa irratti dhiyaatee jira. Seera yakkaa akka lakkoofsa Itoophiyaa bara 1996 bee keewwata 251 fi keewwata 257 A jedhu akkasumas labsii meeshaa waraanaa cabsuun kan himataman obbo Taayyeen uffata keelloo hidhamtoonni yeroo beellamaa uffatan uffatanii abukaatoo isaanii wajjin dhaddacha irratti dhiyaatani. Mana murtii olaanaa federaalaa ramaddii lisaatti irra dhaddachi tokkoffaa kan yakkoota heeraa fi sirna heeraa irratti raawwataman ilaalus ragaalee namoota lamaa kan abbaan alangaa federaalaa dhiyeeffate irraa jecha fudhateera. Ragaaleen lamaan dhimma meeshaa waraanaa wayita manni obbo Taayyee Dandaa sakatta'amu argamaniiru jedhaman irratti jecha isaanii kennan. Haa ta'u malee obbo Taayyeef abukaatoon isaanii ragaalee jecha kennuuf dhiyaatan keessaa inni tokko himata irratti koorniyaan barreeffamee adde kan jedhu ta'ullee kan qaamaan dhiyaate garuu dhiiradhaa jiran. Kana malees teessoo ragaalee ilaalchisee garaagarummaan waan jiruuf ragaaleen dhiyaatan jecha kennuu hin qaban jechuun mormanii jiru. Manni murtichaas waraqaa eenyummaa ragaalee erga ilaaleen booda ragaalee lamaan jecha isaanii akka kennan taasisee jira. Abukaatoon obbo Taayyee Dandaas ragaalee jecha isaanii kennan lamaan gaaffii qaxxaamuraa gaafataniiru. Manni murtichaas galmee qoratee jala murtii laachuuf akka lakkoofsa Itoophiyaatti waxabajjii 18,2016 beellama qabatee jira. Komii obbo Taayyee xumura dhaddacha irratti iyyata akka qaban abbootii seeraatti kan himan obbo Taayyeen herregni baankii isaanii fi kan haadha warraa isaanii gurguramee jiru akka gadhiifamuuf kana dura gaafatan illee hanga ammaatti furmaata osoo hin argatiin jiraachuu himatan. Sababa kanaatiinis maatiin isaanii rakkoo keessa jiraachuu dubbatan. Manni murtichaas herregawwan baankii kunneen kan ugguraman manni murtii federaalaa jalqabaa ramaddii araadaatti dhaddacha beellama yeroon akka ta'eeruun mana murtichaa iyyata akka galfatan ajaja jira. Gama biraatiin obbo Taayyeen maqaa miidiyaalee mootummaatti dhiyeenya qaban lama eeruun maqa balleessii irratti raawwachuu isaanii fi gabaasa biraatiin akka sirreessanii fi gaafatanii turanis osoo hin sirreeffamin hafuu himan. Manni murtichaas obbo Taayyeen iyyata isaanii kana barreeffaman akka dhiyeeffatan ajajee jira. Gama biraatiin manni murtichaa beellama akka lakkoofsa Itoophiyaa caamsaa 13,2016 ooleen ittisa himataa jalqabaa obbo Taayyeen dhiyeessan kuffisuun isaanii yaadatama. Kana malees beellama darbee irratti obbo Taayyee Dandaa yakka akka hin dalagne himuun jecha waakii laatanii turan. Deetaa ministeera nagaa kan turan obbo Taayyee Dandaa miseensa caffee yommuu ta'an mirgi himatamuu dhabuu isaanii irraa kaafamuun isaanii yaadatama. Kana malees obbo Taayyeen aangoo irraa kaafamuu fi to'annoo jala ooluun isaanii dura mootummaa Abiyyi Ahmediin hoogganamuu qeeqaa turan.